العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. درسي قدامي لما فادا قاعدي أفرتمفا كتاب الأسئلة الأجوبة المفيدة عن أسئلة المناهج الجديدة، كتاب جرم كنرة درسي قدامي لما فا يروتو قاعدي 40ffaadha. Isa kana wajjin ilaalla insha Allahu ta'ala. Gaaffiin sheekhaa dhihaate maal jedha? As-su'aal: هل دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب دعوة إسلامية حزبية كجماعة الإخوان المسلمين والتبليغ؟ وما نصيحتكم لمن يقول هذا الكلام وينشره في الكتب؟ الجواب: أنا أقول إن دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله على منهج السلف الصالح في الأصول والفروع، ليس القصد منها التحيز لجماعة غير ما كان عليه أهل السنة والجماعة سلفا وخلفا. أما جماعة الإخوان المسلمين والتبليغ وجماعة كذا وكذا فنحن ندعوهم جميعا إلى أن يردوا مناهجهم إلى كتاب الله وإلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم وإلى هدي وفهم السلف الصالح، وبعرضها على ذلك، فما وافق فالحمد لله، وما خالف فإنه يصحح الخطأ. Gaaffiin sheekhaaf dhihaate gaaffichi maal jedha? هل دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب، sila da'waan Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab kuni رحمه الله تعالى، da'waan isaanii inni isaan amma ummata kara diiniitti waamanu kun, ummata Quraana Rabbiitti as deebisu, hadiisa ergamaa Rabbiitti عليه الصلاة والسلام as waamu, inni isaan Quraanatti waamanu, hadiisatti waamanu kun, islimnaa sahiiha ta'etti inni isaan waamanu kun, da'wachi kun duuba دعوة إسلامية حزبية jedhamanii gaafataman sheekini. Da'wachi kun da'waa duuba islaamiyyaa xizbiyyaadhaahi, kan paartii wahii jechuun akkasitti namni paartii wahii baafatee akka islimnaatti garee wahii baafatee da'waa akkasiitii jedhamanii sheekni gaafataman jechuudha. Da'waan Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab رحمه الله تعالى da'waa garee wahiitii laata, akka da'waa jamaacata al-ikhwaan al-muslimiinaatii fi kan tabliigaa, da'waa akkasiitii laata? Haqiiqaan da'waa Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab kun maali waan jedhuun gaafatamanii. وما نصيحتكم لمن يقول هذا الكلام وينشره في الكتب؟ نصيحان keessan maali nama dubbii kana dubbatu? Da'waan Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaabi da'waa gareedhuma islaamaa wahiiti duuba, akkuma da'waa ikhwaan almuslimiinaa, akka jama'aa tabliigaa, da'waadhuma akkasiiti, gareedhuma wahiiti waan jedhu warra akkas jedhutu jira jechuu qofa osoo hin taane, kitaabaan barreessanii warra waan kana diriirsantu jiru. Isin akka keessanitti maal jettu waan jedhuun Sheekh Saalihiin gaafatamanii حفظه الله تعالى. Egaa gaaffiin kun gaaffii da'waa imaama guddaa Muhammad ibn Abdul Wahhaab رحمه الله تعالى naannoo da'waa isaanii naannaa jechuudha. Garii namaatuyyuu da'waa hizbiyyaadha jedhanii maqaa itti baasu. Egaa dubbiin haqiiqaadhaa da'waa Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab kana da'waa ikhwaan almuslimiinaa jamaacata tabliigiitti fokkeessuuni. Tashbiihun ma'al faariqii, wal fakkeessuu jechuudha duuba, wanni adda baase osoo jiruu jechuudha. Da'awaa Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaabiif da'awaa warra Ikhwaanaa wal fakkeessuun da'awaa gareedha jechuuniin kuni, yookaan hizbiyyaadha jechuuniin kuni, wal fakkeessuun akkanaa kun wal fakkeessuu zulmii tahee jedhe jechuudha. Zulmiidha kun. Maaltu kanarraa barbaadame jennaan, akka namni da'awaa sheekaa kanarraa garagalu isa kanatu barbaadame jechuudha. Da'awaa Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab kanarraa akka namni garagalutu barbaadame. Bara da'awaan Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab akkuma jamaa'a ikhwaanaati, akkuma kan tabliigaati, garee wahiiti waan jedhamu jedhame jechuudha, da'awaa sheekaarraa nama baqachiisuudhaaf. Da'awaa Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab kana aybeessuun inni kun warra suufiyyaati, warra shiicaa, warra immoo jamaa'a ikhwaan muslimiin, warra kanatuyyuu da'awaa sheekaadhaa maqaa xureessu jechuudha. Maaliif jennaani, da'awaa sheekaatuyyuu tawxiidatti nama waamuudha. Da'awaan sheekaa Quraana Rabbiitti nama waamuudha, sunnaa ergamaa Rabbiitti alayhi salaatu wassalaam nama waamuudha. Ambiyoonni hundinuu yeroo dhufanu tawxiida Rabbiitti nama waamaa turanii, shirkiirraa nama baqachiisaa turani jechuudha, ambiyoonni hundinuu yeroo dhufanu. Amma yeroo Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab kun da'awaa godhanu keessatti shirkiitu babal'atee jira biyya keessa. Shirkiin babal'atee jira. Sababaan immoo shirkiin babal'achuu kun suufiyyummaan babal'achuudha jedhan. Duuba suufiyyummaa kanatuyyuu jara bira maaltu jira? Waliyyoota keessatti daangaa dabarfachuutu jara bira jira, warra suufiyyoota bira jechuudha. Eenyuun keessatti daangaa dabarfatu? Waliyyoota keessatti, saalihoota keessatti daangaa dabarfatanii Rabbii wajjiniin kadhatu, isaaniif qalu, isaanitti nadaru, akkuma Rabbiif qalanutti warra waliyyoota kanaa qalu jechuudha. Amma isaan jechuudha, warri suufiyyoonni Rabbiin isa abbadaa, makluuqa kana isa abbadan jechuudha. Akkana jechuun immoo kanuma gaafa duraadhaa kuffaarri Qurayshii irra turan jechuudha. Kuffaarri Qurayshiis gaafa duraadhaa in saddaqatu, hajjiillee ni godhu. Duuba hatta talbiyaa keessatti jechuudha, labbayka laa shariika laka illaa shariikan huwa laka jedhu. Hinumaayyuu kan warra duraanii caalchisanii warri booddee kanaadha. Warri booddee kanaa kan mushrika warra duraaniituyyuu caalchisanii jechuudha. Qaayidaa gaa suufiyyaa warri gargaaru warra musliman ta'in, mootummaa alaarraa, biyya Yahudaa akkasitti hin gargaaramu jarri. Maaliif gargaaramu? Akka ulamaa'in irraa dubbatanutti jechuudha. Warri suufiyyaa kun jihaada wanni jedhamu jara biran jiru. Warra suufiyyoota kana bira. Warrumti muslima hin ta'in jechuudha. Warri kaafiraa, Yahuudonni, Nasaaraan, Cilmaaniyyoonni, Malaahidoonni warra suufiyyaa wanni jarri gargaaranuu fi jaratu baabii jihaadaa waan jedhamu wayii diina islaamii keessa buqqisanii jiran. Kanaaf gargaaru, waa meeqaan bira dhaabbatanii jechuudha. Qabeenyaadhaanis waa hedduudhaan bira dhaabbatanii, kanaaf suufiyyoota gargaaru. Suufiyyoonni duuba tawxiida kanayyii keessoo seenanii jechuudha. Tawxiida kana lolu. Tawxiida kana lolu. Amma daawaan duuba galtanii egaa sheekaa yeroo dhufu waan silaa suufiyyoonni kun irra jiranuyyuu mormuu ta'e jechuudha. Suufiyyoonni waan hojjetaa irratti ragaa tokkollee hin qaban. Daawaan sheekaa immoo kan Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab kuni daawaa ragaa irratti hundaa'edha. Yeroo kamuyyuu namni yeroo wal shakke keessatti ragaa dhiheeffachuu qabaa miti, ragaa dhiheeffata. Haqarra jirta, haqarra hin jirtu bakka jedhaa jedhamee walitti bu'amu sana keessatti ragaa dhiheeffatama. Rabbiin maal jedha? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin jedha. Mee ragaa keessan fidadhaa yoo ka dhugaa dubbattanu taatanii jedha. Namni dhugaarra jiru ragaa fidachuu danda'uu qaba jechuudha. Da'awaan sheekaa kan Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahab da'awaa ragaa irratti hundoofte kunoo Quraan akkana jedhe, hadiisni akkana jedhe. Kitaaba isaanii yoo bannee qaraane jechuudha. Fakkeenyaaf kitaaba tawhiidiidhuma kan isaan kaa'an kana, kan isaan walitti qaban kana yoo itti deebinee laalle, qaala Allahu malee waa keessa jiraama wa qaala rasuuluhu sallallahu alaihi wasallam, isa akkanaa malee waa keessa hin jiru jechuudha. Silaa hamma yeroo wal dhabame kana keessatti Quraanatti deebi'ameetii jiga, bakka wal falmiin argametti Quraanatti deebi'ama, hadiisatti deebi'ama. Kitaabni isaanii Quraanaaf hadiisarra fidee dhiheeffama jechuudha. Kitaabni Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaabi Quraanaaf hadiisarra fidamee dhiheeffamee, bakki haqa ta'e haqa ta'ee fudhatame, bakki immoo haqa kaallafe eenyuun yoo ta'e, kan Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab bichaa miti, kan eenyuun yoo ta'e jedhe, bakki haqa kaallafu hin fudhatamu, hin gatama jechuudha. Amma gaa isa kana dhiisanii bakka kanaa yeroo dadhabanii jedhanu maal godharree harbiinumatti banan jechuudha da'awaa sheekaa irratti jechuudha. Warri suufiyyoonni da'awaa sheekaa irratti harbii bananiiti da'watun wahaabiyyatun jedhanii maqaa wahabiyyummaa itti baasanii jechuudha. Akkasitti lolaa turan warri suufiyyootaa jechuudha. Akkasuma warri hizbiyyoonnillee warri garee baafatanii jechuudha. Quraanaaf hadiisaan kan hin deemne, yaada namaa jala warri deemanu, warri Ikhwaan Muslimiin warri jedhaman, warri tabliighiyyoota warri jedhamanu, warri kun da'awaa sheekaa kana hin jaallatan. Maaliif hin jaallanne? Duuba da'awachi qaala Allah wa qaala rasuuluu irratti hundeeffame jechuudha. Jarri immoo isa namni jedheen deemuudha malee kan jaraa isa kanaan deemu miti. Kanaaf kaa da'awaa sheekaa kana yeroo hedduu qaanii godhan jechuudha. Da'awaan sheekaa, da'awaan Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaabi da'awaa sirrii miti, cunfii irratti ijaarame, laafiinsi keessan jiru, shiddaadha, waan adda addaatiin aybeessan jechuudha. Isa kana sheekni hafidahullahu ta'ala gaafatamanii maal jedhan kaa sheekni? Ana aquulu jedhan, ani nan jedha. إن دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله على منهج السلف الصالح في الأصول والفروع. Ani nan jedha، دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب karaa سلف الصالحين irratti jira، karaa سلف الصالحين irra jira. Hundee keessattis, damee keessattis, tawxiida keessattis, ahkaama keessattis, da'waan Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaabi karaa salafa saalihii irra jira. Achirraa waan dabe hin jiru. Laysa alqasdu minha attahayyuza lijamaa'a. Da'awaa kanarraa kan fedhame jamaa'aa wahii itti dabuu miti, jamaa'aa wahii itti maxxanuu miti, paartii wahii yookaan garee wahii uumuu miti. غير ما كان عليه أهل السنة والجماعة سلفا وخلفا، وان أهل السنة والجماعة الرجل مالي. دعوتي دعوة ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam diriirsuudha, karaa salafoonni saalihii ta'anii jedhan irra deeman, karaa sanarra deemuudha malee waa garee wahiitti maxxanuu miti, waa garee wahii uumuus miti, garee jiru wahiittis maxxanuu miti. Yoo garee ahla sunnaa wal jamaa'aa duuba isa himalee jechuudha. Amma jamaa'atu ikhwaan almuslimiin, جماعة إخوان المسلمين أمو والتبليغ، كور تبليغيوتا، جماعة كذا وكذا جدا، شيخني حفظه الله جماعة كثير كثير إذا جري كثير ما جنان جرى كثيرا، ورا جماعة إخوان المسلمين ورا تبليغا ورا كنا كناني، ندعوهم جميعا، جرهم دايوه وامنا، مالت وامنا، إلى أن يردوا مناهجهم إلى كتاب الله. ديمس ثاني كرا ثاني قرآن ربي تكجر ديبي سنتجر كنا وامنا، خوتا قرآن تديبيا يا ور إخوان المسلمين، يا جماعة تبليغا، خوتا قرآن ربي تديبيا، وإلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، كرا إرقما ربي تخوتا ديبيا جن جر كنا وامنا، وإلى هدي وفهم السلف الصالح، كرا qajeelumina kara fahmi salafa saalihitti kottaa deebi'aa jennee nuti jara kana waamna. وبعرضها على ذلك. Fahmii salafa saalih irra fiduu. Waan silaa amma ittiin deemaatan kana mee kottaati fidaati mee Qur'aanaaf hadiisatti deebine ilaallaa fahmii salafaatiin jennee nuti kara kanatti waamna. Famaa waafaqa falhamdulillah, wanni Qur'aanaaf hadiisa fahmii salafaatiin waafaqee jedhe maasha Allahdha. Faaruun kan Rabbiiti, inni kun ni fudhatama. Wamaa khaalafa, wanni Qur'aanaaf hadiisa fahmii salafaa khaalafee jedhe immoo فإنه يصحح الخطأ، dogoggorri ni sirreeffama. هذا الذي ندعو إليه jedhan sheekni حفظه الله, nuti kanatti waamnaa jedhan. Egaa da'awaan Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaabi duuba da'awaadhuma Qur'aanatti waamu, hadiisatti waamu, fahmii salafaatiin itti waamuudha jechuudha. Da'awaa warra Jamaat al-Ikhwaan, warra Jamaat al-Ikhwaan al-Muslimiin warri jedhaman, da'awaan isaanii waan nama ajaa'ibu jechuudha. Amma yoo ilaalle jenne, da'awaanii akka Sheekh Jamaal jedhanu, Ikhwaan al-Muslimiin da'awaan isaanii namni da'awaa sana bu'uuressee Hasanul Bannaa nama jedhamu. Namni sun kitaabuma tokkollee kaa'eeraa mee tawxiida keessatti, mee aqiidaa sayya taate bayyansuu keessatti kitaabuma tokko kaa'eeraa mee gaafadhaame? Yookaan hordoftoonni isaanii addunyaarra guutanii jiranii hamma ammaatti tawxiida keessatti, aqiidaa sayya ta'e keessatti kitaabuma tokko kaa'aniiru amma yoona mee gaafadhaa jara kana mee? Hasan al-Bannaan ibaadaa Rabbii qulqulleessuutti takkaa nama waameeraa? Shirkii dhiisaa jechuutti takkaa nama waameeraa? Takkaa gubbaan biyya sana keessa danuudha, biyya Masrii keessa, Gibxii keessa jechuudha. Takkaa qubbaa qabrii irratti ijaaramu kana haa deemu, qubbaan kun haa jijjigu jedhee takkaa jedheeraa? Dariiha, qabrii akkasitti ol fuudhamee jedhu takkaa lafaan qixxeeffamu jedheeraa? Saalihootatti tawassula warra taana jedhu kana, warra saalihoota kadhatu maqaa tawassulaatiin, شيئا لله jedhu, شيئا لله، شيئا لله، شيئا لله hin kadhatu iyyuu waanaa keenya jechuudha. Warra akkanaa kana takkaa dhowweeraa? Tawassula takkaa dhowweeraa? Takkaa sunnaa dhaabeeraa Hasan al-Bannaan kun? Hasan al-Bannaani nama da'awaa kana bu'uuresse irraayi. Namtichuma da'awaa Ikhwaan al-Muslimiinaa bu'uuresse kana meenuu gaafadhaa jala kana. Takkaa Hasan al-Bannaan takkaa kitaaba tawxiida keessatti, aqiidaa sahih ta'e keessatti, aqiidaa khaalis taate keessatti takkaa kitaaba kaayeraa? Takkaa tawxiidatti nama waameeraa? Takkaa shirkii irraa nama dhorgeeraa? Takkaa qabrii irraa qubbaa jiskeeraa? Gaaffii kana ee kana godheera jechuun hin danda'amu. Ee kitaaba cima akkasitti waa'ee tawxiidaa keessatti kaa'ee jechuun hin danda'amu. Hordoftoonni Hasan al-Bannaa aqiidaa sahih wayii keessatti kitaaba kaa'aniiru osoo jennee gaafanne, na'amiidhaan deebii deebisuun hin danda'amu. Maal malee jechuun, namni aqiidaa salafaa bare hundi jechuun da'awaa Ikhwaan Muslimiinaatii fi duuba aqiidaa salafaa kana wal bira qabee namni ilaale jedhe, eega garaagarummaan akka jiru sirriitti arga jechuudha. Da'awaan Ikhwaan Muslimiinaa da'awaa sirrii akka hin ta'in, da'awaa tawxiidatti nama waamanii shirkiirraa nama deebisan osoo hin taane faallaa kana arga jechuudha. Faallaan isaa maali? Shirkiitti nama waamu, tawxiida khaalisiirraa nama deebisu. Hasan al-Bannaan ofumaa isaatii maal jedha? وصحبت الإخوان الحصافية بدمنهور وواظبت الحضرة في مسجد التوبة في كل ليلة. مذكرة تجرى، مذكرة كيف تبرر فميجرة أكيادا نوتي يجر أكيادا نوتي ما جرى ورا حصافية لني أني دمنهوري تجرى وجنين انجرات حضرة irrattis immoo dawwameetan hin jira, halkan hundaayyuu hadraaraa takkaa dhabameen beekuu masjida Tawbaatti jedhe. Amma akkasuma kitaabuma hammaa keessatti Sayyid Abdul Wahaabi nama طريقة حصافية keessatti ijaazaa namaa godhu, وحضر السيد عبد الوهاب وتلقيت الحصافية الشاذلية عنه jedhe. طريقة حصافية شاذلية irraa fudhadhe. Eenyurraa? Sayyid Abdul Wahhaab irraan طريقة fudhadhe jedha. Abbaan nuti da'waa ikhwaanaa, Ikhwaan Musliimiina assase kun jechuudha. Xariiqa Xasaafiyyaa Shaadiliyyaa irraa fudhadhee. Wurdiisi akkanatti wurdii goota, wadiifaas akkasii, wurdii awraada wadaa'ifa waan jedhamtu jiraame hunda isaayyuu akkasitti sheekichi na barsiisee jedhu, ofumaa isaatii waan inni ofirraa dubbate jechuudha. Ayyaamni Damanhuuraa jedhu ayyaama tasawwufummaa keessatti bakka garqii ture. Akkana jechuu ofirraa dubbate jechuun warra suufiyyaa keessaa hasaafiyyaa shaadiliyyaa warra ta'e jechuudha. Abbaanii da'awaa Ikhwaan Muslimiinaa abbaan assase kun Hasanul Bannaan jechuudha. Hasanul Bannaan bakka qabriillee kan deemee ziyaaruudhaan Hasanul Bannaan yeroo jiini moolidaa bahee jedhe nama Rabii'ul Awwaliin kana keessa jechuudha. Nama qasiidaa baasurraa qasiidaan inni jedhu inumaahu maal jedha: هذا الحبيب مع الأحباب قد حضر وسامح الكل فيما قد مضى وجرى jedha. Kunoo ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam sahaabotaa wajjiniin dhufaniiru. Khiyaala akkasii wayitu jira warri suufiyyoonni yeroo moolidaa kana yeroo wal ga'anii qasiidaa qaraanu kana keessatti dhufaniiru jennaan kan jarri karaa bal'isan dhufee jira. Karaa bal'isaa fi dhufaniiru jennaan akkasii jechuudha. Namtichi kun khayaala ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam ofii isaaniifi qabrii isaanii keessa jiru Madiinaan jechuudha. Isumayyee هذا الحبيب مع الأحباب قد حضر. Kunoo ergamaan ahbaabotaa wajjin, sahaabotaa wajjin dhufeera. Yeroo dhufu وسامح الكل hundumaafuu dhiifama godheera. Namni dhiifama namaa godhu jira Rabbiin malee jechuudha. Namni dhiifama namaa godhu ni jira Rabbiin malee. وسامح الكل فيما قد مضى وجرى. Hasan Bannaa namni jedhamu ofumaa isaatti jechuudha. Warra xariiqaa suufiyyaa, warra hasaafiyyaa shaadiliyyaa warra jedhaman kana warra xariiqa qabu jechuudha. Xariiqa qabaachuu isaatii wajjiniin warra moolida deddeemu, moolida deemuu isaa bichaayyuu miti, warra ergamaan dhufeera jedhee duuba dubbii khayaala isa kana jechuudha. Khayaala isa kana warra oofurraayyuu khuraafaa. Kana qofaayyuu osoo hin tahin dhiifama jechuudha. Dhiifama isinii godheera warra jedhu jechuudha. Dhiifama kan namaa godhu immoo Rabbiin malee hin jiru. Hasanul Bannaan namni duuba gartanii gaa ofiifuu jechuudha. Akkana tahee jiru hordoftoonni isaa immoo maal ta'a gaa? إذا كان رب البيت بالدف داربا jedhan فشيمة أهله الرقص والغناء. Yeroo abbaan manaadhaa kan duffii rukutu ta'e jedhan warri mana keessaa immoo raqasa malee kan jiraan jiru sirba jechuudha. Abbaan manaa duffii rukutaa ofii maatiin immoo sirbatti gadhiisuu malee kan biraan jiru jechuudha. Abbaan mazhaba kanaadhaa, abbaan Ikhwaan Muslimiin da'awaa kana namtichi bu'uureesse, namtichi ijaare ofii isaatii warra kanaa yeroo ta'u, warri kaan immoo warra hamma isaan geenye jechuudha. Idan warri dubbii irratti dheeressanuuf baay'een jiru. Ilaa mee namtichi nama suufiyyii hasaafiyyii jechuudha. Qubuuriyyii deemee deemee ka qabrii gabbaru jechuudha. Ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam maqfiraa namaa gochuu danda'a jedhe kan ergamaa Rabbii irratti dubbatudha jechuudha. Mee Rabbii maaltu hafe gaa? Wanti nu Rabbii kadhannu homaa jira eega ergamaan alayhi salaatu wassalaam badii kan namaa dhiisi ta'e jechuudha. Idan namtichi nama akkanaati. Nama da'awaa nama akkanaatii fi da'awaa Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahab Quraanaaf hadiisatti nama waamanu, fahmii salafa saalihiitiin nama waamanu. Da'awaa kana lamaan walitti qindeessuun sirumattuu dhiibbaa guddaadha kun jechuudha. Sirumattuu zulmii guddaadha jechuudha. Da'awaa kana lamaan wal fakkeessuu dhumti. Akkamitti wal fakkaata da'awaan kun lamaan jechuudha? Da'awaan tawxiidatti nama waamu, da'awaan shirkiitti nama waamu akkamitti wal qixxaata? Da'awaan ikhlaasatti nama waamu, da'awaan waa biraatti nama waamu eessaa bahee wal qixxaata jechuudha? Tashbiihii dhumti kun sirumatti tashbiiha zulmii ta'e, tashbiihu ma'al faariq, wanni jala kana adda baase jiraachuu wajjiniin walitti fakkeessuun sirumattuu sirrii miti jechuudha. Egaa kana sheekni rahimahullahu ta'ala deebii gahaa ta'e deebisanii jedhanii, hafidahullah wa ra'aa. Rabbiin isaan haa tiksu, umrii isaanii keessa rabbi barakaa nuuf haa kaa'u, nullee nama irraa fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Egaa asirraa waa hedduu baruu dandeenya. Da'waan Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaabi rahimahullahu ta'ala da'waa Qur'aanaaf hadiisa irratti fahmii salafaa irratti hundoofteedha. Waan isin Qur'aanaaf hadiisa fahmii salafaa irratti hundoofteefuyyuu aadaa addiiniin warri sunnaan jaallanne, warri tawxiidan jaallanne, warri islaamnaan jaallanne kanaafuu itti duula jechuudha. Yeroo hundaayyuu wahaabiyyaa jechuudhaan, maqaa itti baasuudhaan, waan adda addaa itti baasuudhaan kanaafuu itti duulan jechuudha. Kanaafuu itti duulan. Itti duuluun hundi jaraatuyyuu ragaadha da'waan sheekaadhaa sirrii tahuu irratti jechuudha. Egaa warri immoo ikhwaanul muslimiin warri jedhaman kun immoo warra seenaan jaraadhaa seenaa dukkanaahaa itahe warra qabanudha jechuudha. Awwala isaanirraa kaase jechuudha. Ilaa yawminaa haadaa wanni jarri hojjetanu waan duuba gatanii shari'aa faallessu, waan shari'aa keessa hin jirre warra hojjetanudha. Rabbiin karaa haqaatti Rabbi nu haa qajeelchu. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.